dawato take na kabaje mo kam jirta no duka banne dia ne jiram gudina harar de baha ana cina aksan ke satti du kuba kolera te lubbu na mota sadde ti darbe jiram dukumni kun ariti di amba balata kan jiro yoto umo tumman dermata fi akkan jirre jiratto ne dubatan kabasa kanaf badri yusuf dukumni kolera gudina harar ge baha ke satti mulate lubbu na masadde ti gala fate khannen biro heddunis du kuba kana rakata jiru akka gabasa madden kenyati ana cina aksan araddo te heddu ke satti dukumni kolera dalate aritin babalata kan jiro yoto namota saddeetta ma dukkuba kanaan qabaman keessa hanga oduun kun nuwaetti lubbuun nama saddeetii galaafatamee jira. Haaluma kanaan araddaa gola waaccurraa namni shan, araddaa qobboorraa namni tokko, araddaa mararirraa ammoo namni lama dukkuba kanaan du'anii jiru. Namoonni dhumatan kanneen marti qoricha dhaburraa akka tahe jiraattonni dubbatan. Namoonni akka Ahmad Abdul Qadir Ibro, Fariyaa Abdul Qadir, Muhammad Hussein Abdullah, Adam Siyo, Mariam Muhammad Ibro jedhaman. Kanen dukuba kolera kanan kabamani doan kesat tergamu. Motumman Ethiopia dukubanan nicati mulate ummata fitajiru kanaf tohan nastahe dirman nago defto kolya kan kamne da jiratun ni khani majiran. Wajanen dukum nakun biyati kesa kanjirre barotaf ijahawasa dunya dura doisa turte. Kuba kana doisunis Dr. Tedros Adhanom hoggana ulana dabbata fayya dunya yokan WHO tahe akka filatamu shora gudda tabatte jo kesa beytunni. Ammas dukum nakun dirman na ariti fiti yefanna hinargatu yotahe. Ariitin babalate lubbuu nama hedduu galaafatuuf ka jiru ta'uutu sodaatamaa jira. Faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argachuu qabdii maqaa jedhuun Wixinee Labsii mana maree ministeeraattiin dhiyaatee ture ilaalchisee uummanni Oromoo biyya keessaa fudhatama hin qabu jedhan. Karaa dhoksaa ta'een maastar pilaanii hojiirra oolfachuuf karoora dhiyaatee waan ta'eef bakka maraa diddaa geggeessuu qofatu fala jechuun dubbataniiru. Oduu booda gabaasa addaa qabna. Godina Hararge Baha ana gursum magala funyam brajra mutti hirafi rebichi loltota wayanetin hammachu jiratonni OMN timan Usman Bayu dabalata qabam. Godina Hararge Baha ana gursum magala funyam brajra mutti kesatti hirafi rebichi loltota motuma wayanetin elman oromo ratti garajebe nyara watamatin akajiru madenkena ana gursumira oromia media ni turkiti himaniru akanamni nuti achira bilbilandu bune tokonu ifsetti buye dilbata watabaji didde meshambar kum lama kula turbatti barsison oromo lama manem barum sabadia gursum kesatti barsisa tin turaj weti bokanna da gara magala funyam bra faniti hotel tokotti bokatani laqananya chatin oso jiran leltoni motumma wayane hotel san kesatti ugati ugaturan sababa tokko malee barsiisota kanneen irratti reebicha hamaa akka gaggeessanii fi abbaan qabeenyaa hoteela sanis namni maqaan isaa Biinam jedhamus loltoota kanneen tumsuun barsiisota Oromoo akka reebi'isuun yeroo ammaa kana barsiisonni reebichi irratti raawwatame lameenu buufata fayyaa aanaa gursum keessatti wal'aanamaatiin akka jiranis himameera. Isaanii achi sadarratti jiru hoteela Biinam jedhaniin bakka sanatti qeexina isaan afaan Oromootti nyaataa wajjin qotaa turaniif achitti wanta hojjetanna hin beekamu. Achuma aanaa gursum keessatti waraanni komaandii poostii wayyaane dargaggoota Oromootiin alaabaa adda bilisummaa Oromoo huccuu garaagaraa irraa tolchuudhaan uummata jeequmsaa akka kaasaatiin jirtan ittiin jechuudhaan torban tokkoon dura bakka funyaan hujubaa jedhamtu irra dargaggoo Faamii Huseen jedhamu situu adda durummaadha alaabaa adda bilisummaa Oromoo tolchaatiin jira jechuudhaan loltoonni wayyaane dargaggoo kana ukkaamsanii huccuun reebicha hamaa irratti erga raawwataniin booda. Konkolaataadhaan fuudhanii magaalaa dirree dhaawaatti geessuun mana hidhatti akka darbatanii fi wayitii maatiin mana hidhatti isa dubbisuuf dhaqanitti illee mana hidhaatii dargaggoo kana gadi dhiisuu akka hin barbaannee fi guyyoota 23 booda ragaan irratti qindaa'uudhaan mana murtitti akka dhiyaatu maatitti himuun maatiin of duuba deebi'anii gara irraa dhufanitti akka galan poolisootaan doorsifamaniiru jechuudhaan maddi kenna kun eetti dabaluun ibseera. Abbaan seeraa sanna akkasumaan dargaggoo tokko asiitu alaabaa adda bilisummaa Oromoo charkii adda addaa irraa tolchee fadhee jedhanii gaara guddaa fannisa jedhanii qabanii karaa sanaa dirreedhaatti geessanii dirreetti jedhamaa geessan wanti isaanii yeroo dhaqan hanga guyyaa sagal akka saa'idhamu jedhanii. Yeroo sumboo dalagaa irratti geessineeti itti mudeessinaa jedhanii wanti isaanii yeroo gaafannu. Ilmaan Oromoo godinaalee hedduu keessa yakka tokko malee Oromummaa isaanii qofaan waan falmataniif loltoota wayyaaneetiin mana hidhatti guuramanii daramaatiin jiru. Baqattoota Oromoo Yaman magaalaa sanaa jiraatan keessa baqattuun Oromoo Saartuu Mohaammad tasa dhukkubsattee lubbuun darbuun himameem. Yaman keessatti dhukkubni koleeraa waan hammaateef tarii dhukkubicha kanaan
lubbuun darbuu akkan ollees baqattoonni dubbatan. Mohaammad Fantaleettu gabaasa kana qopheesse. Dhalattuu godina Harargee lixaa aanaa daaroo laboo magaalaa Macharaa kan taate Saartuu Mohaammad Aadam ilmaan Oromoo baqattummaan biyyoo fi gadi dhiisanii biyyoota lagaa keessa jiraatan keessaa nama tokkodha. Haa ta'u garuu jiru baqaa keessatti bu'aa bayii hedduu keessummeessaa turte. Saartuun haadha ilmoota akka yogguu taatu abbaa manaa isii Toofiq Mikaa'el Mohaammad wajjin bakka dhaloota isaanirraa hacuuccaa mootummaa Ayyaaneetiin gara biyya Yaman baqatan. Saartuunis dararaa jiruu baqaa irratti dhibee ulfaataa maqaan isaa hin beekamneen qabamte. Akka abbaa warraa isiidhaa yaadoo inni filatanitti dhibeen kun akka salphaatti jalqabe. Saartuun mataatu na dhukkube jettee Hoxabajjiija gaafa 22 hospitaala Naasir jedhamu deemte limmoo lama waraannatte. Dabalataanis gulukoosii tokkos akka fannisanii fi turan abbaa warraa isiidhaa ifa taasisaniiru. Garuu gara manatti yoo deebitu yeroo muraasa booda qaamni isiidhaa finniisa yaasuu jalqabe. Guyyoota muraasan booda immoo dirri qaama isii cuftinu akka waan gubateetti gurraacha eegaleen. Saartuun dhukkuba hin beekamneen qabamte gara mana yaalatti erga deebitee booda dhukkubni kun maal akka ta'e hin beekamne garuu akka odeeffannoon achirraa nu dhaqqabe mirkaneessutti tarii dhukkubni kun kaansarii gogaata hin naalaata shakkii jedhamutu ture. Haa ta'uutii saartuun dhukkuba kanaan lubbuun isiidha haala rifachiisaa ta'een turtii guyyoota gabaabaa booda darbuu dandeesseetti. Akka odeeffannoon achirraa nu dhaqqabe mirkaneessutti dhukkuba kanaan namni biraatis qabamee mana yaalaa jiraachutu dhagahame. Rakkooleen ilmaan Oromoo biyya baqaa keessatti keessummeessaa jiran rakkoo laayyoo miti. Biyya baqaa keessatti hanqinni tajaajila mana yaalaatis hedduu kan yaaddessaa ta'es ta'uu dubbatameera. Maqaan isii Saartuu Mohaammad Aadam jedhanii Yemenitti baqattuudha. Yemenitti magaalaa sanaadha. Dhalattuu guddina Harargee lixaa aanaa daaroo laguuf magaalaa Machaara. Akka hin beekne kan rukkumni kun nama biraa irratti illee mul'atee jira. Namni tokko nama Oromoo isin hanqinni hospitaala keessa jira. Haalli isaa illee rakkoo keessa jira jedhanii hanga filaa addan baane garuu rakkoo isaati garuu yaalamu jira inni. Baqattoonni Oromoo biyya Indoneeshiyaa jiraatan ulaagaan baqattummaa isaanii fudhatama dhabuu dura taa'an waldaa hawaasa Oromoo biyyatti obbo Aariif Mohaammad OMN itti himan. Usmaan Abdullatiif waan qindeessee qabam. Yeroo dhihootiin as keessattuu baroota lamaa fi sadeen irraas kunni baqattoonni Oromoo biyya Indoneeshiyaatti baqatan dhaabbata Yoonachi Seerrii jalatti kolagaltummaan galmaawwan jiraachuun beekamaadha. Baqattoonni kunneen akkuma baqattoota Oromoo biraatti sirna nama nyaataatti PLF baqachuudhaan Indoneeshiyaa kan dhaqan hoggaa ta'u baay'inni isaanii gara nama 150 oliiti. Dhaabbanni isaanii jalatti galmaawwan Yoonachi Seerriin akka isaan barbaachisutti hin simanne. Himata takkaawu keezii seera baqattummaan addunyaa barbaadduun hawaasni keenya kan haguugame ta'uu waliin akka namoonni garasii dubbifne himanitti yeroo duraatiif waajjirri baqattummaan akka isaaniif mirkanuutuuf jalatti galmaawwan namoota jaha rijektii yookiin baqattummaa isaanii kan fudhatama dhabsiise ta'uu himan. Namoonni jahan kunneen erga rijektii fudhatan boodaas aappil galfatanii yookiin ol iyyatanis waajjirichi 7-2 booda yaamee biitii teessan nagahee qabdi. Karaa dheeraa kana akkatti isin qaxxaamurtanii dhuftan nuuf galuu hin dandeenye gara biyya teessanii galuu hin dandeessan jechuudhaan waraqaa asaayilamaa yookiin baqattummaa harkaa fudhate. Baqattoonni hafanis rora'iinsa haala kanaatiin jeeqamaa jiran. Baqattoonni waraqaan tun irraa saamamte NGO fi CWO jalatti galmaawanii dhaabota kanaan osoo gargaaramanii haalli kun isaan mudate. Haawwan ilmaanii yaa'uu fi namoota kophaa baqatefaatu rijektii tanaan wal afaan dhufe. Tarkaanfii nuti amma dura godhaa turre akka komiiniitiitti jechuun hawaasni keenya hedduutu as jira mitiis akka hawaasatti ijaaramnee amma dura ogaa amma warra rijektii kennameef illee akka hawaasatti seennee ofiisa NHR illee dubbisnee turre jechuudha. Ofiisni NHR nuti akka gaarii wanni ittiin ilaalu jiru karaa fagoo kanaas akkamitti akka baqattanii as dhuftanii hin beenu. Waa'uma hawaasa Oromootu hin beekanii ture jechuudha. Akkasitti hawaasni komiitiin arjitu jechuudha. Oromoon maal akka taatee fi rakkoon Oromoo ilaa mootummaan Itoophiyaa irraan gahaa jiru hunda akkasitti barreeffamaa fi qaamaan illee geenyee akkasii jedhanichaa argisiisnee ture jechuudha. Akka Oromoonni garas jiran himanitti eega Yoonachi Seerrii jalatti galmaawwanii tursiifamanii ganna lama faadhaa ol taa'an mirkanii baqattummaatiif dhiheeffaman. Kuni Yoonachi Seerriin garasii kolagaltoota kanneeniif dantaa dhabuu isaati mul'isa. Kanaan wal qabsiisee gargaarsa abbootii seeraatu nu barbaachisaa jechuun dura taa'an Oromoota Indoneeshiyaa obbo Aariif Mohaammad dubbatan. Dabartummaa keessanitti amallee jaanii hoggaasaa olama kan irraa bu'uura. Hedduu amma manni kun mana yaalaa dhufuun danda'an gargaarsa harkachuu danda'an baankiirraa mana maallaqa fudhachuu danda'an kiraa manaa kireeffachuu danda'an hedduu rakkoo adda addaa akka jiran jechuudha. Amma rakkoon isaan irratti akkanatti naannoo jirtu dabartoota Oromoo as jiru irratti jechuudha. Inni kanneen godhanii rizaaltii gahee miti siyaarii moggaa waraqaa sana barreessuuf biyyi teessoo nagaa qabdii nagaa karaa biyya teessoo ni galuu ni dandeenye.
jechani amma manna kun khabira bakate khamati me azfur jira khajalti razi jira hadal mani denti jira khabiyti wan tak yogalti airport mosani kidante di jira chinele amma isan kanan oga asylum sinira burrotani kanu jechani jam amma isan kun yobiye galan rakon isan mudotu rakko hangin kamne yenni amma ki hawasa oromo adinyati yenni gergar fikira mita kanbidi isan barbaz chaichu akka arif mahammad janitti bijanatti oromonya kabakatto tatti lalama hinjiran kun garu fuldurimati wan asitti baqatani qubatani qabeenya ifbira dabowalin halu sudachi sa khe sejirajan halu ma wal fakatun lamelen etiopia sud arabia khe sejiratan ake kachimne motuma biyettin date wan tumramef rakko jabdu satilamne rajadan minister redimota communicationi motuma wayane doctor nagari lencho gamesanitin motuma sud arabia guya akadere suf gafanne rajechun bbc fimaniru eticha guddatatu gabasa kana qabam Lamilen Ethiopia biya Saudi Arabia kesetti waraka eye majirenya biyi cheke sejrachu hinqamne guyan motuman biyitti akabanif isan akekachise tumuramu isa walin walqabate rakkole addadaf satlamat jirujechun kan gabase BBC da Lamilen Ethiopia biya kana kagadila kisani banif guyan isanif kenname jiota sadi yokin immo guyota sagalta makofa Ture, amma guyyan kunis tumurame lammilen kunninis kandraanirra rakkole hamaaf saatilamu isaani pradarbe bor maltu biya kanakeesatti numudachu mala inni jedu immo qormaata biro isaani tae akka jiruda. Imma kanarratti ministeri dhimmoota communication federala biyitti kantaani Dr. Nagari Leenco gama isaaniidhaan rakko amma lammile isaani biya ormaatti mudate kan furuuf Akka motuman Saudi Arabia guyya biya isani kesa bakatoni kunnen ban akka achidere suf gafa nejira kana rattis motuman Saudi Arabia akka nutumsu ni abdan jenne yaanna jechun BBC himaniru dubbi isani kana bura godachun bakata romo biya kana kesa jiracha tigiran tokko gafif debi OMN walin taisanin lamilen Ethiopia rakkole heddun isan mudacha tigirachu isa himodan kesumaimo namoni nanno bufata tiyara demudan tiyara ittingara biya galan abun rakkacha akajiranida yemni hangi kanname numera yemni hangi kanname sanna hadu mumale garu tu jama motuma tawidi tir rais wanni jabala miru mal yiye jette worri ticket akutate tau nama baaye tijira tayara dabani yechala kanarra khanke amma isanillen ya belle madu mejani rakkon ka sani jiru namni ticket akutate airporti tai gicha jiru jira tayara dabani yechala rakkon gudjon ana saga amma ti motuma biye kanalse motuma Ethiopia ummata kanan wan jette inkabdu tayilansi Ethiopia bakkabira jale gecha jire lettu bakkata ummata zura injiru asirrai motuma wayane bakkabun kan yada isani BBC fimani Dr. Nagari Leenco yomutan isanis namota biyota baqa irra debianif carra hoji biye kesetti umatti jira hanga ammatis namonni kuma afurtamishan biyetti galani jiru jechu isani BBC ra dagenye isinio dimma kana kamittilaltu jenne baqata oromo kana gafanne ture isanis yomunuf debisan kun gomsa siyasa damale namni heddun biyetti kale carra hoji argachu miti asi gara biye isani tigaluf iyo tiyara dabudan qorrafi adu kesetti mida majiru sena siyasa biye kenya kesuma kan wayane immo heddu isa begna soban kan falame de jechunis dubbataniru Namoni tiketi kutatani meisha isani ergetani kam meisha isa khutte inni asitti hafe meisha inni garagara baani tijira baayina namma kanafa rakkini imma kanaa tijira da namni wankabu tijira erge kinaan maalaka wankabu ergete meisha ergete tiketi kutate biya nisa iti jabre akkanat airporti khatau tijira ka biya afur airporti jala jirato tijira istura kakini kanaa tijira anga amma domotumma suji kira wani jame tijirto anga amma rakko lammileen kuni keessa jiran furuudhaaf waan carraa kan qabu kaantiin fudhatame jira rakkoo kana furuudhaaf tarkaanfii fudhatan hanga ammaatti hin jiru ummanni nis akkasuma taa'ee eeggachaa jira warra booyaa jiruutu jira meeshaan keenyaaf nuti gargar baane jedhanii gara mootummaa Itoophiyaatiif ta'ee gara mootummaa Saudiitiif furmaanni jarree fannanii jiru warra duraan iddoo itti walitti qaban malas kajaamu tokkootu ture namoota tikeetii kutate achitti walitti qaban ture mootummaan Saudiiraa eegate. Kita tetap cuma si
faura. Akano di sano dajeti jangir guardo makina dan gurani ki gara invasi Ethiopia di sawari sudi raja cura tayar ciramnan amma mesha isani ki namo tanne gara invasi desi isani dajeti gra invasi ne nanga amma ki formani isi gote sudi ro namni akasmar rakcha taaya ijcha gira cura. Dawato ta kenna dun harraf qamno kanuma hagamatti wan olin turtani galato majecha amma gara gabasa datti sinda barsa itti adam. Manni maree ministroota dhiyeenna kana magaalaa Finfinneerraa faayidaa addaa Oromiyaan qabdu ilaalchisee labsii gabaabaa tokko baasee jira. Labsii mana maree ministroota bahee akka ibsutti heera mootummaa keeyyata 49 muraa shan jala akka kaa'ametti Oromiyaan faayidaa addaa isiif maltuu Finfinneerraa argachuu qabdi kan jedhudha. Kunis kan ta'eef Finfinneen handhuura Oromiyaa qofaa osoo hin taane magaalaa guddoo Oromiyaati. Akka waadaa saba saboota sablammootaa fi uummatoota biyyattiitti Finfinneen magaalaa guddoo federaalaa akka taatus walii galamee ture akka ibsa mana maree ministroota irraa bahe kanatti. Ittaan sun dhimma faayidaa addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa argachuu maltu irratti OPDO fi hoogganoonni federaalaa marii erga geggeessanii booda qabiyyee walii galtee irratti hundaa'uun wixinee labsii kana baasaniiru. Haaluma kanaan faayidaa addaa tajaajila dhiheessii fayyadamummaa qabeenya uumamaa fi eeggumsa uumaa naannicha irratti faayidaa addaa argamuu qabuu fi akkasumas Finfinneen walakkeessa Oromiyaatti waan argamtuuf dhimmoota lamaan tarreeffaman kana jidduu galataasifachuun kan labsiin mana maree ministeroota irraa dhiyaateef. Labsii kana gubbaa diddibanii dhiyeessuu malee gadi fageenyaan gaafilee uummanni Oromoo waggoota 25 oliif gaafataa tureef deebii quubsaa ta'aa hin jiru. Akka fakkeenyaatti uummanni Oromoo baroota dheeraaf maaliif magaalaa isaa Finfinnee irratti hacuuccaan daangaa dabartee isaa muudataa jira? Finfinnee bulchuu irratti dhibeentaa caaluun Oromoo ta'uu qaba. Garuu qaamni anatu siif beekaa fi anatu si eegaa jedhutu heddumminaan Finfinnee dhuunfate uummata Oromoo gabroomsaa jira. Kun maaliif ta'an yeroo dheeraaf gaafilee sabni Oromoo gaafataa turee fi deebiinis kan itti dhabameedha. Kana malees faayidaa addaa erga jedhamee galiin magaalatti irra argamu uummata Oromoo fayyadeera kan jedhus qaama gaaffii saba Oromooti. Akkasumas bulchiinsa waloo irratti uummanni Oromoo qooda dhabuu fi afaan Oromoo ammoo magaalattii keessatti ittiin baratamuu dhabuunis gaafii biroo ture. Kan biraa ammoo qabeenyi Oromiyaa keessaa xuuxamaa turee fi ammas itti jiru kan ittiin misoomaa jiru mootummaa wayyaanee magaalaa Finfinnee dhuunfateedha. Haga ammaatti Oromiyaan Finfinnee irraa maaliif faayidaa addaa dhabde? Finfinnees ta'ee mootummaa federaalaa keessatti afaan Oromoo maaliif afaan biyyaalessaa ta'uu dhabeenis qaama gaafilee sabni bal'aan dhiyeeffataa tureedha. Magaalaan Finfinnee tan Oromiyaa taatee osoo jirtu kan isii irraa gabbataa jiruu fi isii dhiitee bulchaa jiru qaamota muraasa saba biroo irraa dhufaniidha. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti maaliif qooda hoggansaa dhabe gaaffiin jettus deebii erga dhabdee waggoota 25 ol lakkoofsiftee jirti. Kata'es ta'uu labsiin ammaan kana mana maree ministeroota irraa dhiyaate kun dhugumaan gaaffii sabni Oromoo baroota dheeraaf gaafachaa tureef deebii ni ta'a laatamoo mormii uummaticha tasgabbeessuuf kan labsiin kun dhiyaate. Gaafilee tanaa fi tambirootiif deebiin warrumaan labsii jedhame kana qopheessaniif dhiibna. Dhimma labsii faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argachuu qabdi jedhame dubbatamaa jiru ilaalchisuun ilmaan Oromoo magaalaawwan Oromiyaa bal'oo keessa jiraatan dubbifnee jirra. Jiraataan magaalaa Finfinnee yaadanuuf kennaniin labsiin mana maree ministerootaan dhiyaate sun Oromiyaan faayidaa addaa Finfinnee irraa argachuu osoo hin taane faallaa kanaaf akkaataas jedhan. Waa'een Finfinnee maree wanta qopheessu irratti Oromiyaan fudhachuu deeggama ta'a jechuudha. Maaliif misooma waliinii kan jedhudha kan inni kaa'ee jiru. Sunis jalqaba irratti eeda kanaa jee maastar pilaan no kan inni jedhu sun naannee naannee harka lafa jalaatiin gara sanatti naanna'a jira jechuudha. Kabareejiinsaa gara sana deema malee faayidaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu guutummaan guutuutti ifa godhee waan kaa'eef. Karoorri labsii jedhame sun naanna'ee maastar pilaanii Finfinnee hojiirra oolchuuf yaada dhiyaateedha.
kanafum manni oromo didda isa agarsiisu malee carraan biraa hin jiru jechuun dubbataniiru. Ijoo dubbii kan ta'e kan uummanni oromoo oromoo irratti hidhamee jiru irratti dhumaa jiru dhaaf deebii kan ta'a jedhamu waa'ee maaster pilaanii ture. Waa'ee maaster pilaanii tasallee akka tasallee maqaadhaaf illee kaanessa irratti inni kun lafa jalaa harka lafa jalaati gara waa'ee maaster pilaanii sana deebiin arganne lafa babal'ifachuuf sun akkumatti fufutti ta'a jechuudha. Kanaaf sabni oromoo kamiyyuu akka jiru qabsaa'uu qaban jedhame gama kootiin. Karoora maaster pilaanii Finfinnee dhiyaateen mormii waggoota lamaan darban geggeeffameen. Lubbuun lammiilee nagaa 3,000 ol ta'anitti wareegamaniiru. 1,000 kanneen dhiyaatan manneen hidhaa garaagaraatti dararamaa jiraachuun ni yaadatama. Namoonni biyyarraa baqatan ammoo lakkoofsaan xiqqaan turre. Karoorri labsii qindaa'aa magaalota Oromiyaa Finfinneetti makuu jedhamus caffee Oromiyaatiin ragga'e as bahuun isaa bara darbe keessa ture. Mormiinis Finfinnee geggeeffameera. Magaalota labsiin itti dhiyaatan salgan keessaa takka bulchiinsa magaalaa Burraayyuuti. Dhimma labsii manni maree ministeroota dhiyeenyaa kana baasee irratti hundaa'uun jiraataan magaalaa Burraayyuu yaadan hundaa qabanii jiran. Akka jecha isaaniitti labsiin ammaa dhiyaate kun uummata ittiin sobuudhaaf malee gaaffii uummatichaaf deebii kennuu miti. Kanaaf sabni gaafilee kana dura dhiyeeffataa turee fi ammas itti jiru labsii kanaan sobamu osoo hin taane mirga abbaa biyyummaa mirkaneeffachuu qofatu falataa jedhan. Magaalaan guddoo biyyattii kana jedhan Oromiyaa keessatti argamti. Kun jechuun amma karaa tokkoon dhiibbaa waan qabu natti fakkaata. Maastar pilaanii kana hojiirra waan ta'e oolchaa jira. Achi keessatti fakkeenyaaf gaaffii uummataatiif deebii kenname tun taane ammas waan deebi'e wanti jiru hin jiru. Kun uummata ittiin dogoggorsuudhaaf yookaan immoo uummata ittiin gowwomsaaf wanta qophaa'edha malee wanta gaariidha jedhame wanti fudhatamu waan hin jirreef gaaffiin uummataa akkuma jirutti taa'ee jira jedhee yaadaan gama kootiin jecha. Kun gaaffii uummanni Oromoo biyya isaa ofiin bulchuu qaba jedhu irratti itti wareegameef deebii hin ta'u kan jedhan jiraattuu magaalaa Dirree Dhawaati. Ammas karaa dhokataa ta'een maastar pilaanii Finfinnee deebisanii ajjeechaa geggeessuuf karoora dhiyaatee jirudha. Silaawaan dachiisan deebi'uu dura irratti yoo gaaffiin barattootaa deebi'uun dirqamata. Ammoo isaan gaaffii barattootaa sanii fi ilmaan Oromoo bila dhiyeessan hunda lafa dhiisaniituma dachiin haa deebitu. Ilmaan Oromoodhaa Finfinnee irraa bakka wanta akkachuu qabaa waan jaamu lafarraa faatan akka haariyaatti. Ammoo kun ilmaan Oromoo kan ammallee fixumaaf karoora qaban malee isaan waan kana dachii sana deebisaniif gaaffiin barattootaa deebitu hin jaamu. Wanni deebi'e dachiidha malee gaaffiin barattootaa hin deebine. Ilmaan Oromoo dilli dhiyeessan gartee furmaata arganne kun gaaffii furmaataatiin gaaffii ammallee ilmaan Oromoo fixaa jiru malee. Mormiilee waggoota lamaan darbaniif hangafa kan taate immoo magaalaa Ginciiti. Ammas taanaan gootonni magaalaa Gincii mirga abbaa biyyummaa isaanii kabachiisuu irraa duubatti hin deebine. Tibba kanas bifa haaraan mormiin achi eegaluu gabaasnee turre. Jiraataan magaalaa Gincii akka dubbatanitti waggoota lamaan darbaniif mormiin seena qabeessaa geggeeffamee ture. Gaaffii mirga abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa Oromoodha deebii quubsaa hin arganne. Gaaffiin mirga walqixxummaa sabaa fi sablammootaa dhiyaatee tures wayyaanee biratti dhadhaa ibidda bu'ee ta'ee jira. Erga lubbuun lammiilee baay'ee mormii baroota lamaan darbaniifitti darbee booda amma faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu jedhanii odeessuun qoosa fakkaatas jedhan. Labsiin kun labsiin taphata taphaa ijoollee jechuun ni danda'ama. Quubsaa miti fi waan miti si quyyuu miti. Maaliifuu inni Oromoodhaa tokko yookaan sabni kun kan qabsaa'ee fi mirgi abbaa biyyummaadhaa Oromummaan akka beekamuuf. Dhalli namaa lafa kanarratti argachuu qabu bara jireenya isaa keessatti akka argatuuf malee iddoonaallee maallaqa fiyyaansirraa bite kunis beekamtiidha dandeettiidha jedhanii akka ibsamuuf kun akkasitti ilaalama kun. Akka jechaa jiraata magaalaa Gincii kanatti labsii dhiyaate san keessatti wantoota baay'ee tajaajilamneerra. Fakkeenyaaf afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti akka baratamu kan jedhudha. Dhugaa dubbachuu Finfinneetti manneen barumsaa muraasa keessatti afaan Oromoo haa baratamu kan jedhu gaafii keenyaa bu'uuraa hin turre. Gaafiin keenyaa afaan Oromoo maaliif afaan federaalaa ta'uu dhabeedha? Waa'ee afaan Oromoo yoo kaafne lammiileen biyyoota biroo irraa dhufan Finfinnee keessatti afaan saba bal'aa kana dagaagsaa jiru. Garuu qabiyyee labsii kanarratti kan akeeku afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti manneen boromsaa sadarkaa duraa irratti akka jalqabu kan jedhudha. Kun gaaffii keenyaaf deebiin ta'u jedhan. Mana barnootaa kutaa magaalaa hundatti jiru mana barnootaa dhaabbata. Sanumaayyuu warra fedhii qabaniinii waan jedhamutti kanaan dura bara bulchiinsa abbaa duudhaa ture sana keessatti kutaa magaalaa kurnan keessatti manni barnootaa tokko tokko ni dhaabbata. Maallaqa buusaa jedhanii uummanni Oromoo gaaffii sana bayeessatti fudhatee maallaqa sana buusaa ture. Isa
aidar umfasan itu bersatu. Atas kelewatan kami matamu mukfujitan itu. Atas wanita yang kasar itu, wanita yang dewasa yang kira seni buang kamu. Kami rumusan di mana bermuka balun, wanita dia mesti. Man haral saya itu, negara ini sendiri jenis di mana bermuka balun dia kawat. Hai nak siapa nak siapa, arah barat siapa nak siapa, seni aida umfasan itu tiada wanita seni. Kamu maju. Atas negara ini semua berbeda. Amma beraton ni mana bermuka sahaja. Kalau mukfaji kira, kue warga di dalam jahat itu timbal sama tu. Virus ringi. Kasih nurumota amma debura wabrat nanti gagal kali ni murjaj itu sering di ini kami kasih kasih cuti dia. Isma aku amma kalau tanah nama redikan kita dalam mana mana perasa cuti dia. Karena aku kasih nama nurumota dia tak kena hidup. Lepas ini amma azbay kun ugmat ti debi umat nurumotif ke nusantane. Tofta sabi kaitin tas gabbe sanira kanjera na mojrata magala shashamanetim. Jiraga magara, syarikat ini tu, wan injir, inilah tuan kena kiki bagun. Wanu yang negar over, nama das gabe surah, nama mal guru, apa nama tuan mana? Karena amma nama das gabe puri, lani wan ofi umani, wan ofi jiran mana? Kiki wan gal mangani, nama das gabe surah, apa kumanan? Absok karena itu, dekatnya on ini surah mana? Injir hukum kiki bagun, wan injir. Magala jima kanjiratan, oke si serato ko moya dan ofi ibsanin. Witine labsi jadame kanarrati raddebe kan tarrefame godina addana nawa finfinne kan jeruram kunifatti kan mollisu karado kata taen karora master plani anje fachuram kanafu manne romo kana challise lalu hen kabu jadan witine faida adda romia kanarrati si godina adda nanno finfinne raddebe makan sa kaunsa master plani kerini jadi ofi foyesu fakka umanne kanti kana kolachi kalo kan jadi keja kanandua Karena di kalau tujuan nak aktiviti, wanita misalnya si master planning kan andur akan naik bete wang itu tujuan mana sih? Sebenarnya kalau tujuan kan andur ada yang matu tu. Yaudah, more of muka saja. Jadi kita ni ada acara sih semua hayun si tinggal tu ni siapa romo bandingan ini kalau tujuan itu akan kaburasi. Isteri akan memberasi kami baru kerana kan master planning saya itu ada yang matu yang master dari tujuan dengan jari. Utena labsi bayi kanan rati kang kaya metoko lima benya kote bulto ta romo lafaz. Fasane rabu kifamaniram kote bulto takana durala fasane rahom nanka famanifi ammas ka famajranif hala kamin benya nisanif kafala majade oge sasira kana gafadde jram isanis yode bisan akka senana ke kutti umman romo finfinne rawerarame kambu kifame bara kuda sadde sadde tami torbaturem achia sille hom nanka sunin dabannem benya na kafala mu kanjera mu yote akka senafi seratti kuranon gegge fame jram Kote bulto noromo la fa basa ni raka fa mankun e nyufam. Amma yessa targaman. Sanyi yokan orte sani karakamin arga chundanda maga file jadu turiatam. Akka sena fi serati si koranon gahangge gefamu kabajadan. Benya kafaluje chunammo karshike nufi e dobro kubsi so sontane. La fa handurti sani bute ratti debisani kubsi sodam. Kanata udam narra korra ko umade mamale falantawum. Lumarati wayanen jecha male gochanu jitti takka waji jirten bektu jiran. Begadu bachuf kunin kosa wayi fakkata. Umanni oromo fifine gadila kese sambay. Berakta sadde surwata ni sadde ti gafa kini warana minilik. Tufa minata sefe nura. Janet nati fakkata. Oromo ni fifine rakam bukkai barasan. Oromo mbarasan fifine rakam bukkai waita amma kutale omya deragara rasi fakkai tanjuru. Jelka barasi gafa goye nyakana kasalla. Jadani abban lafakana eni kure barakan lafakana rakam bukkai. Faidan ini tadi. Malu ni wan jadi tu, sebab nak kita jadi pun berbakti tak. Amma orang non pun jadi tak dengar kalau orang dengar sih kami. Sanyi lepas ini rabu ke esok kerja, esok tiap esok kerja kerja. Umur pun sih dengar kalau lama pun ini isakan. Wan jadi orang dengar sih ni, gara dengar sih dia pun. Amma saja, saya kira fakta tak pun. Jadi kabar rasmi dengar nak kalau muka kerja, ini kalau lama ibu malah lepas ini rabu orang mungkin kalau sesuatu orang mungkin lepas ini rabu kalau sesuatu kerja. Esok kerja juga itu, aman dengar kalau lagi dan pun kasih je. Gama sih nak tin kasih ber. Dan masih nak pun mahu telefon serabukan. Adakah saya ni betul ke? Dengan yang kata lain, rakum kau jitu dan dah nampi lain nampak nampi seras. Ini fakoh ke? Garu, yang kabar rasa berdengan kan kata lain, itu bilang pun ini, tapi nampak lepas ini seras ni rakum itu satu, tapi expression procedure seras rasa kerja ni sani ni, dia lepasan rabuk ke? Atau tani lepasan rabuk, orang mungkin pun buka. Wehran, nampi wehran buka mo dengan dan kata lain kata lain nampi kau lepasan tu dia. Asal nampi, karena dia seras ni, ini makan apa? Dengannya untuk jadi, warna mending sih pun itu. Dengannya mana katakan, lepasan dengi sih, kelihatan sih, mana sih lepasan itu, dengi apa jiran tetapi sih tidak ada. Hujan labsi jadi mesun, hakak abe sun mau sun tane.
sabaga fi sirriga fatido gogorsuf kan dia teda kan jada namo jirata magala dambidolotim Kesat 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 si, gasi um mata sih baby kena metun tane. Amnas one baby one tijiru injiru. Kuni um mata tini dogo gosur asio kani mau um mata tini. Bawam sah one tak opai, ramale one ni gas one tak teri tijiru. Me one tifura tamu one injiru. Si gasi um mata aku majiru kita injiru. Iya dan jama kopi nista. Um mami kena jawab cepat injiru. Iya dan. Kuni akakan tini one tak disalir darbo um mati pakatu. Jiratan magalaro bebalik gamesani tini. Wikinen labsi amma mana mare ministro tarradiyate kun debi sabakenya hintawum. Samni gafacha kanjiru abba biyate uf bulchudam. Finfinne rammo gutu mangututti abba fayyadamata undirkamam. Haga kunu jirran orletti gubba didibunta sumafudata mankabu jadan. Kuliah mana tu Dewi ni siapa jatimal ini? Gatin umat orang Muslim ini, gatin sabab Allah gatikan kami. Gatin sabab Allah, gatin orang Muslim pimpinan Rafaidar ada rakyat itu abdi afan orang Muslim federal atau kawan ni. Gatin kena gatin mirga babi umat. Dursi, wanti afan ini hima mukuni, hagum feda neyo hima mau le, wanti jari khasi itu pun. Ani akat jatim, kuni Dewi nu tak ajariti ni lejaru. Dewi umat orang Muslim lekan kami ti, gatin lekan kami ti. Kanabu anaf debi ta undan da ukun jira arkiyet jiratto ni magalawan ambo nakamte awaday adama asalla bulehora ya abello kamise mattu batu yokan zuwai fi bakka garagara hedun ya da wal fakatanuf kenanirum haluma kanani sanisi karora motuman wayane amma qabatte socho ajirtu abarani ummanoromo ofin ubulchu qofatu formata ta jadanirum ademsa hoji jo magalomsu Bulkinsa alwalte safi walitti hidaminsa magaluta, akasumasi magalum sufi imamata misoma magaluta makajirun, kote bultonne oromo nanawa finfinne jiran lafaisani rahum nambuki famanirum. Barota dera benya male hafun rakole hamafsat elamani jiran. Motuman wayane die nakanasi yada rime magalafi magalum su yada jirurati, lafsiba fate lenji kenuvko payaka jiru subatameram. Kanarratti si adem sesani kesatti kanuf durak abataniti socho ajran tarsimo fi imamata misoma magala biyale sarratti hogansa magala harom saboda dufef dadamak insa hubanno umu kanjeduram. Kanajechun karado katatayen kondalota lenjifate master plani finfinne lubbu lamile kumota eddu itti oregamefe digni itti dangale hujira olfachuram. Labsi manamare ministro tarra bae kunisi. Gubba daima dibacudan harka lafajalati namo master plani jirame hujira olfacudam. Gafinu matoromo kan debi argatu yo ababi yumma isa mirkane fatekofam. Finfinnen gutu mati orome ambulu kabdim. Kanafum manoromo gocha gubba ran daima dibate kesan sumila katekana ofirra kufisu kofatu faladumatam. Kormata wayanen kesa sente jirtu kana akka kesa batu nisimatu bekam. Gabasa labsi manamare ministeran deati lalchise orome arra yanni namota nutidubimne kanarra kanuma fakata gamakiyan turti gari sinifawam.